laguun yookaan periidiin maaliif yeroo isaa eegee hin dhufu? Akkam jirtu lamikoo nagaa keessanii an Dr. Salaam Tafariin jedhama ogeettii fayyaati. Odeeffannoo adda addaa fi barumsa adda addaa waa'ee fayyaadhaan wal qabatee dhaga'uu barbaaddu taanaan follow gochuu hin dagatina. Har'a immoo laguun yookaan periidiin maaliif yeroo isaa eegee hin dhufu? Maaliif yeroo isaa waliin dhahaa isan jedhu sanitti himaa na dhaggeeffadhaa. Egaa laguun yeroo isaa eegee dhufeera kan jennu guyyoota 21 amma 35 gidduu jirutti yoo dhufedha. Fakkeenyaan sanitti himaa dubartiin tokko laguu ishee guyyaa 21 yoo agarte ta'e normaalidha. Guyyaa 25 yoo agarte ta'e normaalidha. Guyyaa 35 yoo agarte ta'e normaalidha. Garuu laguun ishee guyyaa 16 dhufa taanaan normaalii miti. Guyyaa 15 dhufa taanaan normaalii miti. Fakkeenya inni kaan laguun ishee guyyaa 40 dhufa taanaan guyyaa 50 dhufa taanaan normaalii miti. Kanaaf guyyoota 21 amma 35 gidduutti jiru yoo dhufe normaalii jenna. Sababa maaliif laguun kun marsaa isaa eegee yeroo isaa eegee hin dhufu yoo jenne rakkinni adda addaa ni jiraatu. Tokkoffaa irratti rakkina ovaarii yoo jiraate fakkeenyaaf dhibee polycystic ovarian syndrome kan jennu yookaan PCOS kan jennu jechuudha. Yoo jiraate laguun yeroo isaa eegee dhufuu hin danda'u. Inni lammaffaan dhibee taayiroidhaan wal qabatee yoo jiraate akkasumas dhibee prolactiniidhaan wal qabatee yoo jiraate dhufuu hin danda'u. Inni kaan immoo dubartoonni yookaan shamarreen ulfaatinni qaama keessanii baay'ee xiqqoo ta'e. Kana jechuun body mass indexiin keessanii 18.5 gadi ta'e yeroo baay'ee marsaan laguu isaanii yeroo isaa eegee hin dhufu. Body mass indexii keessan baruuf immoo maal gochuu qabdu? Ulfaatina qaama keessanii hiruu dheerina keessan square jechuudha yookaan weight over height square jenna. Herreega kanatti fayyadamtanii yoo body mass indexiin keessan 18.5 gadi ta'e underweightidha. Ulfaatinni qaama keessanii baay'ee xiqqoodha, fayya qabeessa miti jechuudha. Sababa kanaaf laguun yeroo isaa eegee dhufuu dhiisuu mala. Egaa kan isin gorsu laguun yeroo isaa eegee hin dhufu taanaan laguun yeroo isaa eegee yeroo hedduudhaaf hin dhufu taanaan gara mana yaalaa deemtanii qorannoo adda addaa akka gootaniin isin gorsa. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa.